Ay nagaan siniif haa ta'u obboloota koo akkam jirtu nagaa keessanii fayyumaa jirtu nagaa kooti galanni rabbiif haa ta'u mee akkam jirtu akkasuma warri biyya keessaa biyya hambaa obboloonni koo gola madaam keessa jirtan akkam jirtu fayyaa keessanii naguma otoo amantaa waliin qoodiin kutaadhaa waliin qoodiin gandaa waliin qoodiin akkam jirtu nagaa keessan miti nagaa kooti galanni waaqaaf haa ta'u. Boloota koo yuutuubara haaraadha jechuudha. Anis akkuma biyya ta'e taana jennee banannee dhufnee jirra. Kanaaf subscribe share na godhaadhaan siniin jedha obboloota koo na jajjabeessaadha. Waan isin na gaafattan yuutuuba kanarratti waan isin feetaniin yuutuuba kanarratti isinii hojjedhaa waan mataadhaa ta'uu. Wanta akkasuma dibata fuula kootiitti fayyadamu dibata mataa kootiitti fayyadamu waanan beekurraa jechuudha waanan beekurraa waan adda addaa waanan beekurraan sinii hojjedha jechuudha obboloota koo waanuma egaa waanuma beeknurraayi hammuma beeknurraa wal barsiifna jechuudha waanuma beeknurraa wal barsiifna waanuma bakka ofii keenyaatti fayyadamnu mana keenya keessatti itti fayyadamnu. Keessattuu warri gola madaamii hojjannu obboloota koo walaa guddifnu subscribe waliif haa goonuu share waliif haa goonuu like waliif haa goonuu viidiyoo waliif haa laallu siniin jedha ani dhugaa rabbii jechuudha namayyuu ni guddifna walaa guddifnu walaa utubnu jechuudha obboloota koo walaa gargaarru nuti yoo wal gargaarre nuti yoo wal jaalanne namni biraallee nu jaalata jechuudha. Kanaaf keessattuu ijoolleen biyya ambaa jiru dubartiidhaan dhiiraan nuti wal malee nama nuu yaadullee hin qabnu walii keenya qabna. Maatii irraa dhalannirraa obboleessa obboleetti irraa dhalannirraa walii keenya qabna jechuudha. Kan walii yaaduu danda'u nuyi kan walii godhuu danda'u nuyi. Kanaaf subscribe share naa godhaa na jajjabeessaa viidiyoo babbareeda. Laayikii naa gootanii subscribe naa gootanii na jabeessitanii reefuun tokko jedhee banadha. Kanaaf iyyuu like share subscribe oosin naa gootanii jettan viidiyoo koo naa laaltanii jettanii viidiyoo babbareeda jechuudha. Viidiyoo babbareeda kennaan qabuuni viidiyoo babbareeda sinii hojjedha jechuudha. Obboloota koo viidiyoo babbareeda sinii hojjedha. Harkammoo rabbitu nuuf kenne jechuudha. Rabbiin waan harka nuu kennee jiruufi kanaafiyyuu obboloota koo walitti nammaannu hammeenyi waan akka nuuf hin godhu subscribe share naa godhaa siniin jedha ani simmoo siniifan godhaa warri immoo yuutuubara warri duraanii yuutuubaroonni duraanii jechuudha waan nani hin beekne na barsiisaa koomentiidhaan na barreessaa koomentii gaggaarii koomentii gorsa gaggaarii qabu koomentii babbareedaa bakka nan dogoggoreetti waan nan dogoggorerraa koomentii babbareedaa jechuudha koomentii babbareedaa na barreessaati akkanani waan nan dogoggore sirreeffadhuu na gargaaraa na jajjabeessaa isiniin jedha Oromoo koo akka na jajjabeessitan akka bakka na bira dhaabattan kabajaa fi ulfinaan sin gaafadhaa sin malee homaan qabu lammiiwwan koo siniin jedha kanaafiyyuu subscribe share copy link naa godhaadhaan siniin jedha egaa yuutuubara haaraadha waan ta'eefi kanaafiyyuu asas hin danda'u nan sodaadha waan ta'eefi amma gaa sodaanna keessaa baddii kanaafiyyuu obboloota koo akkasitti walaa jajjabeessinu siniin jedha wal tuffachuu dhiibnee wal arrabsuu dhiibnee wal tuffii dhiibnee waanuma beeknu irratti walaa jabeessinuu siniin jedha walaa jabeessinuu walaa guddisnuu siniin jedha obboloota koo adaraa subscribe share naa godhaa irra deddeebi'een sin kadhadha warri immoo yuutuubara warra duraanii taatanii waanin ani wallaalirra na barreessaa na gorsaa akkanatti waraabame viidiyoon akkana godhinaan jedhaatiin na gorsaa siniin jedha waanuma beekurraa namni wal barsiisaa siniin jedha Oromoo kooyi sinan jaaladhaa sinan kabajaa rabbiin immoo ana caala sinaa jaalatu siniin jedha dhiiraa shamarranii warri biyya keessa jirtan warri biyya ambaa keessa jirtanii nagaanaa ta'aa nagaarra naa turaa siniin jedha amma viidiyoo bareedaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaannaa ta'aa siniin jedha
Oromoo koo subscribe naa godhaadha isiniin jedha.